Kana masrajjaa ma hundaa hojii qabna gayyaaf naaf haala wasaalan keefaa lakkatti. Amma dhaga'i, tokkoffaa Mubaarak Musammallee fidee jira hin jabaa. Mubaarak Musammallee dhufee. Ebe amma dhufe ka. Serious. Amma fuullee wanti tokko wanni siimuu qabdu dhageeffadhu. Erga badee balleessuun taate nutillee galbiyaaf naaf poostii goonaaf jechuudha. Warri maqaa gabbaasa hogguutu warra guruppii takkaati. Cufti isaanii guruppii walii qabna. Guruppii nu ijaaree famous xixiqqaadha jee waan kana nu hojjechiisaa ture. Keefaa lak isa mataa isaati kan waan kana hojjete. Birrii 25,000 erge Suuditti. Waay. Birrii meeqas si ga'e birrii san keessa? Birrii meeqas si ga'e san keessa? Ani fudhanne, ani seenne, ani siyaasaan ani haadha faateetiin morkadha. An tana kuma akka bargas booda wanni kun itti naa gale. Ani haadha faatee morkadha. Amma fuullee dhageeffadhu ka, fuullee dhageeffadhu. Waan mataa isaati kan kana qopheesse. Yeroo Amma duraatu kan qopheesse balaa Jawaar amma Mahmud. dhufaa jiru kana keessa Usme yoo wal jala dhukattanu Usme bira yoo deemte Usme yoo wal bira deemtanu. Silkii kaa of harkaa Akkana jedha bara. Warabbal akka nu qabanii fuullee dhaga'i. Wallahi billahi wallahi wa billahi karim Qur'aana isinii qabadha akka Jawaar waan kana qindeesse. Wallahi laazim Jawaar qindeesse. Fuullee waan Jawaar waan kana qindeessu dhaga'i amma dhaga'i amma waa takka siima. Oi, Jawaar haa qindeessu baatu. Ati ragaa hin qabdaa mi fuullee? Ragaa guututti qaba. Akka Jawaar mari'achiisaa ture. Guruppii sana meeqa keessa jirtan? Ergaa ture ragaan qaba. Ijoollee saayibota isaa ergee birrii 25,000. Keefaa lakka. Suuraa sanaa erga abboo Tiraampi ergaa suuraa sanaa ergi Tiraampi malee namni Jawaar hin danda'u. Warri an amma qoy waa mee atillee anaaf sillee warra rakkataadha buqqeessa gure warri Jawaar post isin godhe imbaasii Ameerikaa yoo dhayxan fiizaa natsaa argattanii maayyi. Wallah amma Yoo ila imbaasii dhageeffatan tokkoffaa irratti dhugaa dubbachuuf ila fuullee wanni sii galuu qabu Harargee fi Arsiin nu kenninu amma naaf si maaliif yoo jette anaa si afarsa namni nu kenne ummatuma kenna. Kaleessa nuti ummata keenyaaf dubbataa turre, miskiinummaa kenna gabbaanee iyyinee gowwummaa kenna ummata keenyaaf dubbannee fuudhanii itti nu kennanii sii galee qadiyaa nu dabbaruu deeman, garuu shira isaanii san guutuu gadhoofna yoo yaase nama hundaa yaase. Shira isaanii Takka takka. guutuu baasuu qabnaa sin jee bar shireen Jawaar Mahmud nama kubbaa turaa waan inni Oromoo irratti hojjechaa ture maqaa keenyaan if dura nama kaayee ijoollee xixiqqisoo uumaan beene Suudii keessatti if dura kaayee waan inni hojjechaa ture guutuu guututti gayyaas. Amani. Jawaar Ila Jawaar fuulleen Jawaar xiinxallaa guddichaa shira irratti xaxadhaa arginu hojjeti. Xaxaa jirti. Intala jaarraa. Fuullee garuu amma Xaxaa fuullee jirti. dhaga'i, fuullee dhageeffadhu, fuullee dhaga'i. Amma maal inni beekta, amma fakkeenyaaf yoo duunellee hin beeknu du'uuf deemna waan ta'eef waan sobaan kennu. Harkaa qabaatee hojjettee beekaa shira hojjettee beeku jireenya kee keessatti wallahi. An shira hojjedhee beeku, dhaga'i, dhaga'i. Godheen beeku waan takka godheen beeku waan. Wallahi haadha faatee deebisee deebisa nama lama wallolli deebisee olii deebisa. Harargeen dhaltuun Okay, haadha faatee maa maxxansuu dhabe? Haadha faatee maa maxxansuu dhabe? Deebisee malee an Maa maxxansuu dhabe haadha faatee? Haadha faatee maa maxxansuu dhabe Jawaar? Maa maxxansuu dhabe? Maa maxxansuu yoo kasne. Haati Faatee Taabbeeraa Jawaar. Saniif dhiise. Maa maxxansin isii. Oshi dhageeffadhu, lammaffaa wanni maxxansine fuullee lammaffaa namni inni maxxansin Nasraa Gursum shugguxii isiidha taafarsaa ragammaatitti gaafa amaarri qabde jette. Moonaayit onnummaan joon gootuuf hin jiru an Jawaar hin jalaa post godhe onnummaan mana kiyya joon gootuuf hin jiru takku naara dhuftee hin beektu. Moonaayit laphidha. Guruupii guututti guruupii Jawaar Mahammadii dura dursee Jawaar Mahammadiitti Sheekha Butaa fa'aa wajjin Maammee Jabanaa fa'aa wajjin hidhee nu mari'achiisee waan kana goone siyaasaa fi gaafa siyaasaa biyyi san diiguufi. Egaa inni koondomii godhatee nama fayyadama. Isa. Sila qoy fuullee kan jedhu kan fuulleen agarramaa jira bara. Fuulleen maanuu xiinxallaa guddicha taatee namichillee shira qabattee namichumarra garagalchaa jirti moo gurra kiyya fuulee Galabataa jiranii haasaa. bara ati hin callistu itti haa galabatanii Jawaari. Isa wallahi. Sila fuullee alaabaa kanallee lafa kaa'ee waa'ee alaabaallee haasaa ture. Qeerransa ofallee warri jaara isaan ijoollee gaaraa kana guututti wallahi namni hidhachiisee Jawaar Mahammadi. Haayi maal taatan an deeggartu Abiyyi jalaa taanaan duraan Abiyyi isa deeggaruu ture beekte wallahi Abiyyi deeggaruu eegallaani shira kana yaade. Isinillee rakka amma culullee fuullee dhaga'i baara ijaa akka ila fuullee dhageeffadhu fuullee. Ahmad culullee shabala taate fuullee na. Iyyi rabbi. Kuullee dhagaye waa takka siin. Sodaa miti habiibi an sodaachitti jiru. Ministeera diigaa jira. Kuullee Ministeera diigaa jira. baaraayitee akka wannoon harkaan ta'in kaattillee akka amma cululleen harkaan ta'in Ahwaan amma nama cululleen baara akka bo'ee kumiti bara. wallaahi billaahi la Dhageeffadhu sitti hima. Amma dhugaa sitti hima dhageeffadhu. Koi koi koi. Baha baha an amma nama sodaatu miti an namni sodaate akka kiyyaa kanaa miti. Wallaahi Jawaar Mahammad udaan dheessu hin tokkoffarratti Jawaar Mahammad udaan dhaabbatu hin jiisu. Akkamiyyoo jettanii beektaa? Tokkoffarratti ifii fudheessee biyya namaa jira. Ifii fudheessee biyya namaa jira Jawaar Mahammad. Naamana. Ifii fudheessee biyya namaa jira biyyi. Duraan laal Abdii Culilleetis eenyu deeggaru ture? Jawaar deeggaru ture. Osuma Jawaar deeggaru jiruuti karaa biyyi deeggarsaa biyyi garagale. Anillee duraan Jawaar Mahammad deeggaru jiru. Osuma Jawaar Mahammad deeggaruutiin karaa eenyu godhe? Karaa biyya amata Abiyyi deeggare. Abiyyi dalaga jira wajjin hirmaannannee Abiyyi deeggaru turre. Ammallee Abiyyi deeggaru turre. Jaalattanii jibbitanii karaa gaxee isin bulchu Abiyyi Ahmad. Naamani raggaxee akkana si funyaan keessan akkana laan raggaxee isin bulchu Jawaar Abiyyi Ahmad. King amata 100 Abiyyi Ahmad na haa bulchu dalageen na agarsiise. Gaafa inni bulchee si dhagee Jawaar Mahammad sitti hima. Useriin na jala jirtaanii biyya hojii hin dhaggeeffadhu. Wal beeyna naafeti guruppii keessa wal beeyna. Si dhaggeeffadhu Jawaar Mahammad. Jaalattees jibbites ragaxees si bulcha. King my king jettalla, I love you. Wallahi billah. Abiyyi Ahmad akka lubbuu jaalanna dalagee nu barsiise. Jijjiiree biyya jijjiiree nu barsiise. Kanaaf deeggarra. Bakka nuti kijibara si deeggaraa ooluu dadhabne ree. Dadhabne si deeggaraa ooluu. Nama waan dalagin kan dalagana fuutee post goota. Nama rabbiin qabee ajjeese hunda fiddee Abiyyi ajjeesettee fidda. Biyyiti kufteetta osoo biyya limaatiin isiin gara lafaa kaatee takka Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti haganna Itoophiyaa jijjiire nama jijjiiran garre. Mana shiishaa ittee post goota. Kana hawaasni ijaan harkaa sirraa fudhachuu dadhabnaan Oromoo wal qalchiistee guruppii wal jaarsistee wal qalchiisaa jirtu Oromoo. Si hawaan kana godhe. Dhugaan jirtu tana. Tana dhugaan jirtu. Kana wallahi dhugaan jirtu. Amantanii akkasitti wallahi Jawaar Mahammad waan takka amma post godhe taanaan sagalee isaa, sagalee Sheeka Butaa, sagalee Maammee Jabanaa hunda wajjin post godhe. Wallahi billahi waan inni dalagaa ture guruppii ijoollee hojjechiisaa ture. Eenyu sagalee eenyu condom ta'e namuu akka fedhii waa waraabuu beekaa bara qopheeffatee lafaa qaba. Kunturroo qabdaa irra booda waan takka post godhe Jawaar Mahammad. Wallahi billahi maqaa rabbi hojii tantee. Siyaasaa yoo sirraa achi deemuu didde nama ol qalchiistaas. Nama ol qalchiisteeti siyaasatti hojjetta. Qomaata. Mee ati dhiira siin jaanii sun ilaala. Dhiiruma siin jaan Jawaar Mahammadatti. Hay. Ajaa'ibaati. Arrallee borullee kan bulchu Abiyyi Ahmad naamani. Amata 100 ganaa si bita amata 100 warra durii kanneef si bita Jawaar Khadiir ishisma Abiyyi Ahmad si bita amata 100. Si biyya galu jirtu ganaa tana moota naamani. Achuma dulloomtee lafee tantee galte gaaraa taati malee. Amata 100 nu bita ganaa Itoophiyaa san bulchuuta Jawaar Abiyyi Ahmad. Naamani wallahi. Nuti abbaa fedhe deeggarree abbaa fedhe dhiibna. Asitti godhan arsa. Dura kun jabbarii. Abdi culullee isan deeggaruu dhiisee Abiyyee deeggarraan irratti waan kaa'e lafa irra sii galtee. Wallahi laazim shira yaada. Nuti waan fedhe deeggarree waan fedhe mirga dubbachuu qabna, mirga waa qeequu qabna. Nuti nama du'e miti. Nama du'e qofaa yaadaan qabna habiibi. Si galtee amata 100 si bita kana. Amata 100 si bituu biyya naamani wallahi. Kara deemtu. Hudduu biyya tana keessaa du'aan na baasettee akaakii zarraaf jettee biyyaa baate ama biyyaa baate dheessitee biyyaa baate jechuudha. Biyya taatumaa biyya hin taa'in. Akka ta'etti biyya teetti irraa hongotetti biyya irraa nu hongoisuu feeta biibi. Ijoollee walitti jaartee siyaasaa itti neeytee itti neeytee itti neeytee waan taane keessa ijoollee xiqqishoo suutii galchitee jechuudha. Gaafa dubbii sirraa achi deemuu didde kanaan dhageettii argachuudhaaf lakkaan manaa galteeni. Edaawwan ijoollee as keessa suutii keessatti wal qalchiistee fi dhageettii argachuu feeti. Dhuftee akka nama nagaa miskiina miskiina martaltee dhageetii harkachuuf magaa harkee qacabe. Anamma siyaasaan ta'e naa qabde haa. Wanni akkasiin jirtu habiibi. Dhugaa sitti wanni akkasiin jirtu. Namaan maqaa ofii maqaa galeetii harkata malee nama wal qalchiistee akka manguddoo akka miskiinaa taatee kan maqaa harkattu hin jiru. Nuti iccitis diraan iccitii hojii haasaa turre guruppii keessatti harkee harkaa qabnu. Guutuu ijoollee keenya guututti. Warri warra waan kana keessa jiru guutuun iccitii ati nutti haasaa turte siif Sheekha Butaa fi Maammee Jabanaa waan wajji haasaa turre ni beektu. Maallaqa meeqa akka ijoollee suutitti ergite quba qabda. Ani akka ijoollee asii waasii baadheen deemu dhugaa sitti hima. Erga waan kanaan dhufte iccitii teette guutuu waliin diigu. Keefaan akka akkatti dhukkeen sirraa kaasa. Dhukkeen sirraa kaasa. Wallaahi tana booda waan galakkisa taanaan warabbal kaaba gadi sii lakkisa. Gadi sii lakkisa Jawaar Mohammad. Iccitii guutuu gadi sii diigu. Meeqa biyya? Arras borus nuti Abiyyi nu bulcha, biyyi teenya Abiyyi irraa bareeddi. Akkas. Qaalitti bilbilaa. Bakka Abiyyi bulcha. Amani sana fudhadhu. Deembo konkaa garaa jaalikaa tokko si namni qabamuu qabu saafii amaan tokkoffaa irratti awwala isa namni guddaan guba jedhee ilma namaa akkamitti guddaan guba miidhaa irra fidee. Fanna viidiyoo kee Jawaaris si ergine. Akka inni si erge. Wallaahi las kuullee Yusuf amshir kuullee wallaahi las oma yaadini. Abuti baja kan wallahi shanyi jarra bagara shanyi bajarra gada kana masu. Jawaar Mohammad si abbaa fedhe ustaatu jazba. Mee bosi ji kabla kana keessa da tan ba qabne. Aw wallahi suda na arfa kunan jarri mahayibin kun na arfa. Qaalitti nama. Eetin Jawaar suda Jawaar mee namni nama sodaatu qabu. Wallahi osoo sodaadde Abiyyi sodaaddan. Wallahi osoo sodaadde Abiyyi sodaadda Abiyyi buttu kan baasii as keessaa qabu isa sodaadda silaa. Qaalitti nama. Mee namichuma sodaatee fi fu'a Awurooppaa kana seenee hudduu muka kana ta'u maal irraa sodaadha? Mee natti himaa, rabbi sodaadhaadha. Namni sodaatamu ni jira dhuga. Nama biyya bulchu sodaata. Harki isaa dheeraadha. Mee namichuma tokko Abiyyi akkamitti Jawaar Mohammad sodaata? Jawaar Mohammad fi hudduu goda kana ta'u. Akkanas foddaan akka hiyyaa kana turee dubbatu. Wayi. Maal uffata kanatti kaasaadha? Itoophiyaan nu sodaachifte, hojii biqilchisiifte. Maal lubbuun dhiiru bu'aa caalu caaltuma lubbuun dhiiru waan kalaqamne lubbuun nama hundi du'aaf kalaqame jazba an nama waa sodaatu miti maal taate bibi wallahi nama waa sodaatu miti osoo dalaan goota qabaatte anaa goote wallahi akka waa sodaatu jireenya kee keessatti. Asuma wayya. Ammaas illee waan rabbi siin godhin, waan rabbi sitti qaddarin, waan rabbi siin qoodin habba takka namaas godhuu hin danda'u. Nama beeku nama islaamaati hagan takkan gadi fageenyaan waa beekan beekumsa kana caalan jiru. Maal taate obboleessa kiyya? Jawaar Mohammad feesbuukni Jawaar Mohammad qawwee qabaatee nadhaa akkamittiin Jawaar Mohammad sodaadan way. Ayyoo faatoo hundi akkam jiraata. Sodaadhan wallahi sodaadhan Jawaar Mohammad abdi julillee jedhanii wanta na galadha ajoo ee fuuleedhaa bartun maal taate obboleessa? Fuuleen hin godhe maal seete anaa bar an dubartii Harargeeti bar waa sodaachutti jechi an dubartii Harargeeta gaafa lola qeerroo akkana ta'uu irraa fuutee deebistee dhoojisanii bar tabii waseete takkaa dubartiin Harargee waa sodaatti hin dhageenyan. Wallaahi billahi dubartiin Harargee inuma wallaahi billahi waa sodaatu. Wallahi dubartii Harargeeti armaan laseeti jazba. Barreessaa fi waan akka. Birik birik fi jarri Jawaar Mohammad kan posti na godhee birik birik jaan posti san godhoo posti na godhe. Hai lakkii Suudii kana galchee birik Suudii kan irraa galuun beeku ani tokkoffaa Suudii irraa galuun dhufne asitti nafuu dhufe dhugaa kiyya bara namni gadiin Suudii qabeensi gal Suudii irraa galuu hin dhufe as dalagadhee tokkoffaa irratti maal taate? Annaa seena yoo jalaa kaasu. Suudii irraa galuu hin dhufe tokkoffaa keessa taa'uun dhufne kunoo baay'ee kana keessa Itoophiyaatti hin deema ammas wallaahi baatii kana keessa hin deema Itoophiyaa wallaahi billaa sana eessa qophaa'ee taa'u jira silaa dalagadhu ture amman deemu deemu baay'ee kana keessa wallaahi billaa kara biyya itti galu biyya tiyya kana bulchu Abiyyi rabbi gaditti hagana qaanyii jara daagadhee irraa galuu hin dhufe as sodaatti hin du'an dubartii Harargeeti dubartiin Harargee sodaatti hin qabdu dhiira biyya biroo irraa wallahi jireenya dalaalaa dhufe ani dalaalaa dhufe waa malee hin jiru dhalaan Harargee. Fiqir ofirratti iyyaa dhiira dhiira dhalaa miti. Walaa bilaa. Edaa yoo namni dubbatee yaada hiikkate sodaattu beektaa sodaattu itti walaa dubartii argite dhiira dubartii argite leenca. Asli kan beekani. Sotu Harargee keessaa dhufte beektu. Kan dubartii argite keessatti waa malee cimtuudha dubartiin argee akka malee jeena. Kan jeena san irraa hin kennu. Yasma. Edaa yoo namni dubbatee sodaattu beekan ta'e. Deemachi dubartii argee malee jirti ta'e ijaa kabalatu. Bakka wasaa jedhama sodaachuudhaaf ijeenyummaaf illee kan dubartii argee keessatti waa malee miti. Yoo hadha gana namaan jetti hadha gana namaan jetti kan jetta harri si karaa Yoo harmaa lubbuu na baasa. Lubbuu kun maali maali? Akkana jedhe. Maali lubbuun fakkeenyaaf osoo lubbuu kan dhufa baasu taate lubbuun maali? Hiikkaa lubbuu namaan beeydan nama lubbuun jiraate jettee nama hiikkaa beeydan. Maal dubbileessi kiyya babbaarakinatu maqaa keetiin babbaarakin. Jarri teetu lukaanii jiratti. Wallahi billahi an dubartiin argee biqilsi jiru amalee. Dhala nama kee jeeyina nuti wallahi jeeyina. Torbaan gaachii torbaan kamsaa kana nu fakkaata. Jeeyina keessa si jiru afaan isin biloo qaba siin jiru jeeyinummaa tanyallee ni beektan. Guyyaa waa gartee Nama guddaa mufti poostii dabbare jiru poostii dabbare. Ta'e poostii bitan viidiyoo isaatii deebiif dalagaan jiru. Suuraan biyya maxxansuu miti as sa'aatii 24 miidiyaa kana gubbaata amma miidiyaa gubbaan jiru akkana miidiyaa waliin dabbu. Miidiyaa waliin dabbu poostiin poostii jaaltan jiru. Anuu viidiyoo dalagee poostii godhu jiru. Tokkoffaa irratti. Lammaffaa irratti isa kan ijaalee waan kana keessa nu galchi. Gochi kun gocha isa irraa dhufu. Namni gadi ammoo waan argame wallahi araaf hin jiru. Wallahi billa araa hin jiru. Waan kana ka Oromoo tana gidduu fide Jawaar Mahaammad. Kunoo guruppii keessa jira isin garsiisuu danda'an. Kunoo laal. Isin garsiisuu danda'an guruppii keessa. Isa. Isaatu guruppii tana jaalee waan kana lafa kaa'e. Wallahi isaa shira kana hin taate. Amantii amanuu baattee. Amma namni keenya akkam goona maatii baay'isnee maali jedha malee. Wallahi isaa fide waan kana. Laala akkas ta'uu wayyaa amma daa'imman wajjin beektaa namni hundee mana Isaa fide waan kana amantii amanuu baattee isaa fide Jawaar Mahammadiin fide. Maallaqa isaatiin ramadee ijoollee. Annuu deebisaan ijoolleen Harargee waan takka hin dandeessu qaama saalaa isaanii waan takka hin danda'u humaa dhalchuu hin dandeessan haati faata jennaanin jecha san jee. Jecha san kan jee sababa haadha faatati. Haadha faate possatuu dhabee ana possatuu san gartee saniitu na dhagahame malee ani Jawaar Mahammad na possatuu jechuun san jee dhaggeesse jechuu miti addunyaarra na galche jechuu miti riskii xiyyaa murame jechuu miti. Laaffisaa laala lamrii sodaadhee garaa fi baj baj kan jiran. Wallah utuu namni dhiira caala dhaa dhiira caala hagan takka irratti hin dhagahamne wallahi. Wallahi wabillahi kariim addunyaa akhiraa rabbi na milkeessina natti hin dhagahamne. Rifachuun hagan takka irratti hin dhagahamne wallahi. Garuu maali? Akkamitti haadha faata ta'een deebisaa kanneen sun jalaan hambisaa maaliif isaan poostiin godhanii qofaan na dhagahame. Gandummaa maan irratti hojjetaa qofaatu natti dhagahame. Galtee? Malee waan takkaa miti kun. Ani waan takkaa walitti hin dhagahamu. Jawaar Mahammad eenyu waa godhee beeka? Eenyu waa godhee beeka? Eenyu waa godhe? Eenyu waa godha? Nama Itoophiyaatti hin galu deema Rabbi torbaan guyyaa 15 akkana naaf yoo Rabbi jedhe. Itoophiyaa galu. Itoophiyaattis ni gala. Innis akkanatti viidiyoo deemee Finfinnee keessa waraaba. Abiyyi deeggaruuf yennii Abiyyi wanni deeggaruuf isaatu jijjiiramaa nu agarsiise. Osoo Abiyyi jijjiirama biyya kanaa irra fiduu baate an nama dura dhaabbatee mormatu. Galatoom Ziyaad. Abiyyi laal jijjiiree biyya teenya nu agarsiisee deeggaraa jirra ammas ifaa bilisatti. Nuti isa deeggaruu dhabnaani waan kana nurratti hojjetee jechuudha. Ijoollee wal nyaachisaa jiru mataan isaa. Wallaahi wabillahi kariim Jawaar Mahammadii waan kana hojjete ijoollee wal qalchiisaa jiru. Ijoollee Arsii kam jette gisa ijoollee tun dur beekta? Harargee qabdee Walloo qabdee maal godhachiiste gisa qabdee? You are my king jaa jettiin. Isaan waan kana kalaqe. Wanni sun isarraa ijoolleen zimbiloo kan lafaa kaateen gootu. Qarshii 25,000 Suuditti ergee jechuudha. Akka ijoolleen waan san gootu. Akka nama harki isaa qulqulluu achi bahee viidiyoo namaa maxxansaa jechuudha. Gaafa nuti illee ragaa qabnu gagguurraa fi jechuudha. Hagana nama isaan waan kana hojjechaa ture. Ani ammoo deebisan namaa kanne malee waan san illee keessa hin jiru akka mataa kiyyatti jedhu. Jawaar Mahammad udaan dheessu, udaan isaatu sagaraa geeffachuu hin danda'u. Ana dhiisi. Waa godhu dhiisi. Sodaafis hin jenne, nama waa sodaatu miti, wallaahi sodaa hin jiru. Qibirri biyyee nama nama zanaa kan fayyadu nama sodaadhu. Akkattiin ta'a. Dachiisa kan jiru waa na godhu achirra posatame jechuun Feesbuukii fi fiigee nama hin qabu habibi. Yoo asii illee kana qabsiisan taate biyyatti keessatti gala, biyyatti ammoo galuuf guyyaa 15 naafe waraqaa fudhadhee hin taa'u jiran. Waraqaa galiisaa fudhadhee hin taa'u jiru, biyyatti keessatti hin galu deema waan na dhukkubuuf. Biyyatti hin galu deema na dhukkuba waan taateef. Isaa achittuu qophaa'ee hin jiran biyya galuudhaaf. Galtee fi boccee. Wallaahi galuuf guyyaa 15 naafe, biyya kana keessa taa'u hin deemu. Akkas. Dalagaa hin jira agartanii mee? Galuuf hin deemu, biyyatti hin galu deema. Sodaa wanni sodaachisuu qabu Jawaar Mahammad fifuu biyya ari'amee deema. Keeniyaa dhaqee Keeniyaa irraa wuuwwan deema xayyaara kutee halkan gurraacha sa'a 9tti kutee jechuudha. Biyya inni barbaachisa akkana baatee sodee biyyaa jala dhaqu. Nama fifuu mootummaa Itoophiyaa dheessuutu na qabaan. Isinumaa sodaachisu. Duriin isaa hin jiru Jawaar Mahammad. Kanaa isa gabbuuse. Fayyaan qabdaneerooti. Fayyaan qabdaneeroo. Ifi biyya rabbashee. Ani gurbaan kun akka biyya rabbashan man jira. Edaa ifi biyya rabbashaa jira beeku wasii galtee. Wallaahi ifi biyya rabbashaa jira gurbaan kun. Gurbaa akkatti bulchu dhorkee biyya makkana walla anfariirsee mootummaa keenya. Mootummaa keenya anfariirsee namatti kaasee dadhabee qeerroof qarree namni barte obboleessitee akka durii gartee acabacamuun hin jiru. Gurbaan biyya jijjiiree jira. Yoo gartee amma kaatee girdaa kana dhaqxe, girdaa tun biddeena lafa kaattee nyaatu. Biddeena lafa kaayyattee nyaatu girdaa keessa, Finfinnee keessa akkasi. Ciroo keessa akkasi. Si galtee biyya Itoophiyaa jedhamu tana ilaala, akkana warqii fakkeessi, warqii fakkeessi, namni sun hojii harka tumu hin jiru habiibi. Wal qalchiiftee wal salchiiftee namni kana lafaa kee biyyi keenya hin jiru. Bita biyyi keenya hin qabu baay'ee. Mootummaan dhufeenuma deemaa takkaa mootummaa akka biyyi hin garre, wallaahi billaan. Takkaa mootummaa akka biyyi ka biyyaatti hin garre, wallaahi. Naamani, wallaahi laazim. Takkaa mootummaa dhufaa dabraa keessatti akka biyya amata Itoophiyaa keessatti mootummaa akkana biyya naddabe, mootummaa akkana biyya guddisee hin garre, wallaahi gama biyyatti. Iyyaala suyni nagaa fayyaa gadi qabaate biyya rabbashti akka biyya Jawaar Mahammad kun. Hai, si biyya rabbasa obboleessa kiyya. Dantaa keetti wallaaltee aangoo itti kennite. Akkana si shawwadee sirraa fuudhaan gaafa si shawwatu sanuu dhagganni sammuu qabu beeke. Si shawwadee sirraa fuudhe maal gootare, nasiibaa fi reedha kun. Ismi isaati bakka. Dhiisa akka ariifa bira godhi. Muudiin hin taatu, wal qabsiistee wal salchiistee nama si dhagoo hin jiru. Kan bulchuu dhiisi, gurbaan mutee jira. Kun sammuu qaba. Wallaahi billah. Itoophiyaa bulchuun Abiyyi Ahmadiin malee na birootiin hin malle. Hin malle. Wallaahi billah. Idmee la Abiyyi Ahmad. Osoo lafa kana Abiyyi Ahmad bulchuu baate, wallaahi gosummaa fi gandummaa akkaataa wal qabsiisee dhukkee irraa kaasee Jawaar Mahammad. Akkuma ijoollee Suudii fidee maallaqa 25,000,000 fidee irra gannaqee ijoollee wal qabsiisu jiru kana. Muhammad Abdallah. Wallaahi billah. Amana. Kennaa kuullee kennaa. Amma murteessaa hawaasa biyya qaxaradha. Kuullee. Kulle, Wayye. Warra cinqame dhiisi, waan goonaa miti. Ani amma ofirraa ilaalaa. Ani ofirraa ilaalaa jira siin jedha. Ani ofirraa ilaalaa jira siin jedha cinqaa Ati keessa. sirraa laal kaa sodaattuudhaan sodaattuu miti. Ati dubartii alatti sodaatanii abbaa fedhe muka qaxxee sodaattu. Wallahi. Wallahi sodaadhu. Kunoo biyyattiin galuuf guyyaa 15 qofaan naaf wallahi nama sodaadhu sodaadhu. Haadha bira jirtu. Wayi. Nama fi kun mootummaa dheessee gaara jiru, gaara Awurooppaa seenee jiru akkamitti sodaadha? Hoo sodaadhallee Abiyyi Ahmadii sodaadha. Abiyyi bulchu kingii biyya bulchu isa sodaadha na godhu. Isa kan biyya sanallee argaa qabu, biyya sanallee argaa qabu sodaadhu isa malee kana deddeemtu iyyaalessuu qabu. Hashishlee maal sodaadhaan? Waayi. Eenyu sodaadhaan? Lakki kuullee 120 warra Wallaggaa, warra Amboo san hin beeytaan, 120 warra 120 Itoophiyaa jiru takka takkaan qabsiise gurbaan bara biyyi wajjin ni hojjeta waan akkanaa irratti maan dhageenne galee wayii. Abiyyiin 120 ambatii qabdi, isaan tumsiise, Abiyyi 120 isa tumsiise. Ee, kaa isa qabsiise akka inni ballagee naan guutummaa Atillee si jettee amma akka gaafatu. Laaddiitu waa sodaatu gaarii waa sodaatuna. An dhagaye an akka hin qabamne. Wallahi sila onnee dhalaa nama keessa rabbi si eegan nama naaf tola, wallahi billahi. Wallahi waa sodaatu. Dhagaye, waa takka sima. Akka dhiira. Amma dhagaye, kaa kuullee dhagaye, waa takka sima. Amma nu guyyaa 3 kakkoo keetii kanan lolaa turre. Andi sodaatuun godha bibi. Andi waa sodaatuun godha. Dhiirti jeera ta'uu qabdi. Wayirra dhaabbattee godhuu qabdi. Waan dhiirtu dhiisuu qabu. Andi sodaatuun godha. Irraa ilaalu mormaa godhu. Malee kun waliin qabutu. Maal ta'u 120 kana godhe, 120 akkas godhe. Waa balleesse ollaa kiyya na godhuu danda'a. Badiin qabdu kuullee. Badiin qabdu waan taateef I don't care, akkana teesse. Fa jettee bittinne balleessi. Kuulleen waan balleessitu, kuulleen dalagattuudha, kuulleen nama gartee dalagatee warra bulchu akkas kuullee. Baadiyyaa malee fagaatee gara biraa irraa fuudhamee hirmaata. Akkas kuullee jechuun. Kuulleen dalagattuudha malee hatti beekan kuulleen nama ol galchiisuuf himtu bakka tana teesse. Akka nama ol galchiisetti hin beeku, walillee galchiisuu hin ta'an ilmaan Oromoo. Nama tokkummaa ilmaan Oromoo jaalatu. Kalaas, kana gabaabaa cirman gadi. Wal galchiisuuf wal galchiisuuf illee taa'uu, nama wal galchiisuuf illee namatti dhiisuu miti illee. Sodaa namaatiif dubarteen waan keessa kiyya jiru kun. Akkas. Laata akkasitti. Tap tap godhi, mana hojjete sana laalli, tap tap godhi, keessa tap tap godhi. Tap tap godhi si. Osoo si qabsaa'uu kan ammaan tana kunoo. Wallahi billahi. Tap tap godhi. Jasbitti tap tap godhi si. Abbaan handaa Tap tap godhi. Copy link godhi. 600 qofa kan godhamaa jiru. Tap tap godhi. Copy link godhi uffata isaa baanii. Icciitiin Jawaar Mahammadii kan fiduu deemaa darbe. Waan ijoollee oli qabee godhaa jiru sun kuma qabdanii darbe. Wallee osoo deemnoo Wallee. Dafi copy link godhi.